هندو بقى جتني وياك بجائدك السني مسلمني هندو بقى جتني وياك بجائدك السني إذا قمتشو سني فاته وقالوا فلين إسناقه إذا قمتشو سني فاته وقالوا فلين إسناقه وقالوا فلين إسناقه ويا قمتشو إسلام هنده درافت برتين دكا في قده ويا قمتشو إسلام هنده درافت برتين دكا في قده هندو يدرس سلاتك والسلام متى بقى سنجه هندو يدرس سلاتك والسلام متى بقى سنجه والسلام متى بقى سنجه بقى قتني وياك بجائدك السني مسلمني هندو بقى قتني وياك بجائدك السني إذا قمتشو سني فاته وقالوا فلين إسناقه إذا قمتشو سني فاته وقالوا فلين إسناقه وقالوا فلين إسناقه كفقو جروس ولف بالبلي يوكام سجين يارون كتولي كفقو جروس ولف بالبلي يوكام سجين يارون كتولي فرافي أولان هريان هندو ولد فني ولين قمدو فرافي أولان هريان هندو ولد فني ولين قمدو ولد فني ولين قمدو بقى جتني وياك بجائدك السني مسلمني هندو بقى جتني وياك بجائدك السني إذا قمتشو سني فاته وقالوا فلين إسناقه إذا قمتشو سني فاته وقالوا فلين إسناقه وقالوا فلين إسناقه هندو قمتشون واللي هسني ولي سورة وانقبي سني هندو قمتشون واللي هسني ولي سورة وانقبي سني دكا في قدان عرفتا قمتشون إيدا إرام اللتا دكا في قدان عرفتا قمتشون إيدا إرام اللتا قمتشون إيدا إرام اللتا بكا قدني وياك بجائدك السني مسلمني هندو بكا قدني وياك بجائدك السني إذا قمتشو سني فاته وقالوا فلين إسناقه إذا قمتشو سني فاته وقالوا فلين إسناقه وقالوا فلين إسناقه الحمد لله يا ربي قدا ستون في كنيك أناني هندا الحمد لله يا ربي قدا ستون في كنيك أناني هندا قالني كنكي شكري ساقه نقودي وقاس ورد بيو قالني كنكي شكري ساقه نقودي وقاس ورد بيو نقودي وقاس ورد بيو مسلمني هندو بقى قتني وياك بجائدك السني مسلمني هندو بقى قتني وياك بجائدك السني إذا قمتشو سني فاته وقالوا فلين إسناقه إذا قمتشو سني فاته وقالوا فلين إسناقه وقالوا فلين إسناقه irra deebi'uudhaan baga ayyaana Iidal Fitr kan bara 2018 nagaan geessan jenna hordoftoota keenya kan hordofaatiin jirtan
kun sagantaa addaa ayyaana Eid al-Fitr sababeeffachuudhaan kaayyoo maltiimiidiyaan qarcaanshe guruupii waliin ta'uudhaan godina Baalee magaalaa Roobetti qopheessedha. Hordoftoota keenya egaa sagantaan keenya gara xumuraatti dhufaa jira. Egaa Baalee biyya goototaa, biyya qabeenya midhaan gosa adda addaa, biyya qamadii fi garbuu, biyya mi'eessituu hedduun itti argamu. Biyya fardeenii, biyya saannatee, lafti akka Itoophiyaatti immoo ol ka'iinsaan sadarkaa lammaffaarra jiru. Tulluu Diimtuun asitti kan argamu. Ol ka'iinsa meetiraan immoo 4377dha. Egaa biyya tuurizimiiti keessa'uu paarkiin gaarreen Baalee madda bishaanotaati. Lagni yookaan immoo laggeen asii burqan biyyoota ollaa kan akka Keniyaa, Soomaaliyaatti yaa'uudhaan namoota hedduudhaa fi madda jireenyaa ta'eeti jira jechuudha. Egaa bineeyyiin gosa adda addaas kan sagantaa keenya keessatti kaasaa oolledha. Kanatti aansee immoo Baalee gaafa dhufan immoo gosni nyaata hedduun jira. Aadaa nyaatatti isin biraan geenya. Nasraa Shariif dhimmoota tuurizimii akkasumas immoo aadaa nyaata irratti xiyyeeffachuudhaan sagantaalee adda addaa hojjechuun kan beekamtu hawwan qabattee dhiyaattetti jirti. Isattanis hin dabarsaa. Eid Mubaarak. Egaa Baalee dhufnee jirra. Baalee yoo dhufne immoo Baaleen gosa midhaanii garaagaraatiin beekamtii jennee afaanumaan dubbannee deemuu miti. Hojjetames immoo kunoo akkasitti meeshaa aadaa babbareedaadhaan dhiyaateeti kan jiru. Nyaanni asitti qophaa'e kun maal fa'i? Maalirraa hojjetama laata? Isa jedhu immoo isin biraan geenya. Egaa dubartoonni hawwan asitti argamaniiti kan isaan jiranii. Eenyu jedhume maqaa keessan? Maqaan kiyya Makkoo Ajaadam jedhama. Bagattiin isin ga'e kaa? Aamin waliinuu baga nuun ga'e. Asumarraa jalqabnuu laata? Nyaanni kun caccabsaa jedhama. Kun garbuma Baalee biqilchuu biyyama Baalee irraa biqilurraa dalagamaa jechuudha. Isuma daakanii qopheessanii callaa bareeda qamashanii dhayanii eelee faaraatti caccabsanii dhadhaa bayisaadhaan itti godhanii nyaata aadaa, nyaata gaarii, nyaata yeroo isaa eeggatee taa'u kahoma takkallee namallee dhukkubsine jechuudha. Garbumarraa dalagama, harcee garbuu irraa garbuma biyya Baaleetitti ga'urraa dalagama. Kun ammoo afaan kennaan shuffisa jennaan shifaa kana wayita hintalfaa heerumsiisan gisee heexoo kana waa fa'allee godhanii wayita zabana buddeen fa'aa jechuun hin jirre san isumaan jiraatanii dhadhaadhaan itti qicanii shuffisni isaa kunillee haayisaa irraa dalagamaa lafee cabde waan deebisu jechuudha. Kunillee shuffisni kun ganama ciree amma jedhan kan isa fa'a nyaatanii nama dhibame nama jigee cabe haayisaa kanatu lafee isaa deebisaa jechuudha. Ani bar namni Baalee kuni akkamitti akkana bareedaan jedha iccitii sareefan argaa jira bar. Akkasi kunoo mee kunoo kun ammoo buraatoodha. Garbuma biyyateen nagga'u kama reebsiin jedhe kana akaayanii fiddiganii akaayanii sheerumanii lama sadi sheerumanii garbuu kana bareechisanii daakanii waan urgaa'u itti godhanii dhadhama bayisaa loon Baaleetti tiisanii ga'ee jiru kanaan laaffisan jechuu kooma tokkoon tuyne kaasoo firiijii illee hin kenne yeroo dheeraa taa'u kaasoo karaallee imalallee deemanii godaannallee ugurillee deemanii biyya alaaga deemutti nyaata keessummaa gaarii nyaata ulfaataa jechuu soddaa wayyuu maraaf kennan jechuudha. Buraatoo jechuun illee isa kanaa. Tole ittumaa fi ufnuure. Kun ammoo shakaka jedhama. Shakayni kunillee haayisaa irraa dalagama. Haayisaa bareeda san jechuu ka akka lafeetitti qoloffatee ga'u san keessaa bayu diganii tumanii daakanii eelee faaraatti akaayanii isa bilcheessanii eeganaa dhadhaa bayisaa saniin. Shakaka jedhanii daa'ima fa'aatti weeddisan. Shakayni illee garbumaa guddisaan rabbumaa jedhanii shakaka siigoonaa kadhaniin hin taa'in illee akkuma buraatoo sanitti yeroo dheeraa fudhatee nyaata yeroo dheeraa nyaata ammoo yeroo jarjiran keessummaa nama dhufte yoo aanan qabaatan yoo shaayillee danfisan kanaan gizee magabaabotti gadi fuudhanii keessummaadhaaf haga nyaata birii godhanii dhaqqabsiisan jechuudha. Isaa fi buraatoon akkana jira. Tole kan itti aanee jiru kun firfiroo jedhan garbumarraa isallee hojjetamee harceema garbuu ho'isanii xurqisanii kan jedhan sanirraa dalaganii jechuudha. Oyitetti godhamti isiin amma firfiroon tun hin urgooyti dhadhama bayisaan laaffifamti nyaata addaati nyaatan argamne isiin illee hawwanni teenna kaleessa irra bal'aa isa hojjetanii jechuudha. Nyaata garagaraa kana keessatti kanneen fayyadamanii.
garuu hordoftoonni keenya Nasraan akkasumatti gaafatti malee guyyaanoo guyyaa ayyaanaati. Maaliif dhandhamtee ilaaltu naan jechuu danda'u. Waa hundumaa ija namaa fuulduratti hin barbaachisu. Booduma suutennee nyaanna. Fishee jedhanii miree kun marti ka dhiyaate ayyaana gaarii jedhanii ollaa walitti seenee waan babbareedaa waan gaarii kana waliin nyaata ji'a tokko guutuu soomanii garaan qooqa baratee jira nyaatallee baay'eeseen fudhatu akka garaallee dhukkubsine waan dhadhaan utsuu kanaan waan babbareeda kana itti dalagan ollaa ofii walitti seenanii bashannananii fishee ka jedhaniifuu quufa guyyaa ayyaanaati kanaaf fishee jedhanii. Isan jedhama nuyyuu booduma suuta nyaanna dheetanii. Booda nyaatta. Taafuuf nume. Kuni ammoo bachomaa waliin qorsoo akaayamte. Isallee laaffisan dhadhama. Gilgilii fa'aan naqanii duraan abboonni teenna yeroo duula deeman yeroo horiin godaanan bara nama horii gizee roobu biyya birfaatti hin godaanatan dubartiillee biraa hafte bachoon kun halaqanaa jedhan isallee lafee macabde ka deebisu inni halaqanaa kun nyaata yeroo dheeraa ta'u nyaata hin banne jechuudha. Tole suni marqi kuni aadaa baaleetitti mijuu daraaraa jennu kanatu waamama isa waamama amma ganama wayita waddeessaa baarreen fuudhaaf deemu aanan mijuu waliin marqitee haati gurbaadhaa furanii eebbisanii karaa nagayaan ofii hoffolchi nu galchi jedhanii abboonni jaalli ol deebi'anii aanan illee gurbaa unsanii kanallee fal'aanaan fudhanii tintalli nu fuullee toltu haa taatu jedhanii qammasanii Oromoon mijuu daraaraa qabaa nyaata aadaa jechuudha ka. Inumaa asirratti waan isin gaafachuuf ani. Yeroo baay'ee marqaan hin marqamaa jedhama. Aadaa keenya keessatti hin jira. Mee naannaa kanatti akkamii yeroo baay'ee marqaa qoriiwwan kana nyaata aadaa kana yeroo ka'u warra dhiiraatiif akkatti qophaa'ee subiidhaan kaa'amee kennamee isaaniin akkana godhamee jedhama. Dubartoonni kun wajjin nyaatanuu ima nyaatanii abbaa warraatiin gootiin sirriidhaa qoriittillee itti godhanii qadaadanii duraan wayaan maranii jechuudha akka yoonni teenna amma ammoo yeroo sanii qopheeffatanii dhadhaaba isaa kanatti qicanii marqanii urgeessanii tolchanii nyaata gaarii yoo soddaan nama dhufellee yoo wayyuun nama dhufellee keessummaan jajjabni dhufellee nyaata bareedaa dhadhaadhaan akka reebsin jedhe kan homa takka irraa jala laalle hamoomotaallee ka qophaa'u nyaanni aadaa kun nyaata ulfinnaa mijuu daraaraa waan qabnurraa jechuudha. Mijuu daraaraa jechuun horu ka tolu ka daraaru jechuudha. Gurbaan fuudhellee intaltillee yoo dubartiin deettullee marqa kanatu qophaaya hin marqatanii ollaa walitti dhufanii keessummaa kamiifuu marqi gizee hundaa hin barbaachisan mana ofiittillee haati warraallee abbaa warraati hin gootii akkasumatti waan maraa guyyaa ayyaana uummata fotti naasa'an jechuudha irraambis. Isa kaan immoo nambisna maleerraa meettaafufnu. Kuni mirmiree jedhama. Mirmireen kunillee garbumaa faayisaa irraa dalagama. Wanni lafti teenna biqilchitu baay'eellee ta'u mirmiree kanallee qamashanii qamaddi maysiisan harkaan dhayanii eelee faaraa irratti bilcheessanii dhadhama itti godhanii nyaatanii jechuudha. Aanan itti unatanii kanneen mara aanan mi'i ta'e itittuu ta'e Oromoon aanan soorata hin dhuga waan qabu kana jechuudha. Homa kaleessa qabu as dhufe malee wanni har'a hammayyaanti dalame tokko hin jiru jechuudha kun. Homa kaleessa qabani. Tole ittaafufnu. Kun saankeeta jedhama. Saankeeta kun harkaan dhayan duraan amma gizeen hammayyeessee maashinni isaa alarraa biyya keessatti as fide malee dubartiin teennamisarraa jechuudhaan falaa jiran kun hidhatee harkaan dhayanii gindoo tolchanii eelee mafaaraatti amsanii talaanillee gurguran ofiillee yeroo maraa manaan dhaban jechuudha. Isallee saankeeta kanallee dhadhamaan nyaatan jechuudha bilcheessanii danfisanii in urgaaya hin mi'aayas jechuudha wanni. Harkaan hojjetame kun akkanumaanii miti onti itti uunatan usin jira jechuudha. Kunoo amma ambaashaa jedhanii malee duraan happii jedhan waan qaldiitii miti maqatu happii jedhanii malee harkarratti dhooyitee dubartiin dhadhaa itti dibdee bareechiftee aanan mi'iidhaan nyaatamti isinillee qursii fa'aatti karaallee yoo deeman gilgilitti qadaadanii galaa godhatanii akkuma reefsiin jedhe imaltuudhaan deematanii kunniin ammoo aanan loon qaba baalee loon horee daa'ima qabaa. Waan kana kulli irraa hin soorata aanan mi'iin jira bunatti ka qicatan aanan mi'iin jira ka daa'imaan guddisan itittuun jira kan gizee cidhaa kan nama mijuusiin jedhu kanatti fayyadaman waan kana kulli harka Oromoo keessa jira waan amma maashinni yookaan hammayyeessee alaa fidee waan kalee namni nuu kennee miti waan aadaa teennaati kanumarraa qabnaa jechuudha wal unsiisan akkanatti ammoo keessummaan dhufu guutuma isaa kan ol fuudhanii uni jedhanii wal unsiisanii waliin unanii walitti tufanii walitti biifanii akkanatti wal jaalatan jechuudha. Waan kana qodaa kana keessaa yoo waliin dhugan namni kana keessaa dhuge tokkochuu waliin jibbuu wal jaalala gadaan jaalalti kaleessallee achi ay dhufte hadhallee miidara kana uummanni baratee dhalootatti akka taru kanaaf
aadaan teena tabaalee tana qabdii eega maaddii tokko irratti namni ja'a yoo jiraate birciqoo ja'atu dhiyaata. Kanaaf baaleetti immoo bifa kanaan egaa aadaan inni cuunqoon isaa qodaa tokko keessaa aannan tokko unachuun ergaa guddaa akka qabudha kan isin kaastanii jirtanii bifa bareedaa ta'een aadaa naannaa kana aadaa nyaataatiin ol qabatu nu kaastanii jirtu guddisnee isin galateeffannaa ulfaadhaa isiniin jenna. Egaa itti gaafatamtuun biiroo aadaaf turizimii godinaallee nu biratti argamanii jiru. Egaa dhimma aadaa kanarrattis xiyyeeffatanii akka hojjechaa jiran fuuldurattis akka hojjetanu abdiidha qabna. Ulfaadhaa galatoomaa ayyaana gaarii isiniif haa ta'u isiniin jedha. Ulfaadhaa barakadhaa isinillee dhuftanii ilaaluuf ililil jennaa isinillee aadaan teena ol jettee jirti ol kaatee dhaabattee jirti. Biiroon aadaaf turizimii Oromiyaallee godinaaleen aanonni marti irratti hojjetaa jiranii dhimmi dubartiillee nu bira jiranii jechuudha. Hojjettoonni seektara dubartoonni teena hundi isaanii cimsanii aadaa teenta badde deebisanii dhaloonni akka irraa baratu godhuuf tattaaffii guddaa qabanii jechuudha. Anis galatoomi nutti dhuftanii guyyaa ayyaana gaarii ayyaana bareedaa kana nu waliin kabajuu keessaniif imaltanii karaa dheeraa nutti dhufuu keessaniif isin jaalannaa isin galatoomfannaa. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. كانوا دفع جرتن إجا سجنتا أدا فترة كم بالي مقالة روبتي كايوم التيميدي أنكو بيسدا ودفتو تكينيا مارة مسي سجنتان كينيا اتفوا نسي. Egaa dhaabbanni daldala buna qarcaanshee sadarkaa kabajaatiin sagantaan kun akkasitti qophaa'u figaa spoonsara ta'aniiti kan isaan jiranii. Egaa baaleenis egaa ishoo jedhanii simataniiru warra qarcaanshee. Egaa waltajjii irratti ayyaanni kana fakkaata. Meemmoo mana namaatti maal fakkaata ayyaanni ollaaf ollaan akkamitti waliin kabajaa kan jedhuuf immoo mana tokkotti dogoggorree ilaallee hojidduutti. Tolega gara ayyaanni mana namaatti maal fakkaataa kan jedhu gara sanatti deemuu duragaa sirba tokko hordoftoota keenya biraan geenyee kaane gara sagantaa mana namaatti adeemnaa. Turtiin keessan ammas televezyiinii Itoophiyaa chaanaalii afaan Oromoo wajjin haa ta'u ayyaana gaarii. Ayyaana gaarii. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى أيان عيد الفطر كانوا وقاكم تكوف بافريف أفرتمي torbaffaatiin isin gahe isiniin jenna kabajamtoota hordoftoota keenya kan biyya keessaaf biyya alaatii isiniin hordofaa jirtan televezyiinii Itoophiyaa chaanaalii afaan Oromoo irratti kaayyoo maltiimiidiyaa ATV chaanaalii afaan Oromoo akkasumas immoo qarcaanshee group waliin ta'uudhaan sagantaa qophaa'eegaa kan waltajjii irraa deebine amma immoo mana namaatti ayyaanni iidaa maal fakkaata laata kan jedhuuf mana namaa keessatti argamnee jirra. Eegaa kan jirru immoo magaalaa Roobeetti hordoftoota keenyaa magaalaa Roobeetti gaafa dhufnetti mana injiinar Hussein Ibrahim akkasumas immoo mana aadde Siftiyyaa Aadamitti dhufne haala kanaan nu simataniiti jiru. Egaa ayyaanni maal fakkaata kan jedhu baaletti keessa'uu ollaaf ollaan akkamitti waliin kabajaa kan jedhu agarsiisuudhaaf itti gorree jechuudha. Sirriidha gaabbee ollaan walumaan ayyaana kabajataa manni kunis kunoo miidhagee bareedee manni namumaan bareeda akkasitti miidhagee jira. Sagantaa keenya immoo egaa eebbaan haa jalqabnu. Ayyee iida barakaa nu haa godhu. Iida gabbinnaa nu haa godhu. Iida barakaa nu haa godhu. Biyya teenya guddattu rabbi nu haa godhu. Iida barakaa nu haa godhu. Iida ollaa waliin Baalee waliin Oromiyaa waliin Itoophiyaa waliin Afrikaa waliin addunyaa waliin guddannu rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa badhaasu. Rabbi nu haa badhaasu. Rabbi nu haa badhaasu. Investoroota keenya ka addunyaa mara gartee Baaleetti rabbi nu haa fidu. Nullee nama taqabbalu rabbi nu haa godhu. Iida keenya iida barakaa rabbi nu haa godhu. Sooma keenyallee ka soomni rabbi nurraa haa jaalatu. Dhaabata halkaniillee nurraa haa jaalatu. Nyaachisa nyaatnillee nurraa haa jaalatu. Barakaa rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya nagaa rabbi nu haa godhu. Biyya qabbanaa biyya amaanaa biyya agartee barakaa rabbi nu haa godhu. Biyya faranjii fi arabnillee itti deemtu malee keenya ka achi deemu kan osoo hin ta'in biyya agartee immoo badhaatee bareeddee qabaattee laliftu rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Barakaa rabbi nu haa godhu. Hagana yoo ta'e jedhe agartee taa'an irraa hambisee rabbitti haa guutu. Sallallahu alaa nabiyyinaa Muhammad.
Egaa ustaaza keenya guddisnee galateeffannaa. Egaa umrii nu dheeradhaa du'aayin keessan hapheetee nutti haa qabatu jenneerra. Egaa hordoftoota keenya ammas irra deebinee baga geessan isiniin jenna. Egaa ollummaan maal fakkaata kan jedhu duudhaan ayyaana kanaa immoo maal qabatee jira kan jedhugaa nyaataatuma dhugaa waliin haasaa waan jiru utuun qusatiin isin biraan gahaa kan waliin turrutaa qarcaanshee gurup sagantaan kun bareedee akka godina Baalee magaalaa bareedduu Roobeetti akka qophaa'uuf sadarkaa kabajaatiin ispoonsara ta'eetii kan inni gara kana nu fide. Egaa qarcaansheen immoo gara kana gaafa dhufu nuti immoo akkasumaanii miti mana keenyatti simachuu immoo hin qabna keessummoota keenya jedhanii immoo injiinar Huseen Faan bifa kanaan immoo sagantaa qopheessaniiti kan nuti asitti argamnee jirru. Maarreegaa ittuma fufna. Egaa akkasuma ibsinee mana injiinar Huseen Ibrahim itti argamneeti jirra. Keessoo magaalaa Roobee immoo bareeddee turistoota sirriitti waamaa jirti. Kana keessatti immoo ijaarsa ishii keessatti gahee olaanaas qabaatan jechuudha. Warra qabaatan keessaa isaan tokko magaalota Baalee keessatti argaman kan biraas ijaarati jiru. Kana wajjin wal qabatee egaa waan tokko tokko kan kaasnu ta'a jechuudha. Ollaanis walitti dhufeeti jira. Ayyaannis akkamitti kabajamaa kan jedhu kaafna jechuudha. Tole egaa injiinarii baga geessanii. Aamin baga wajjumaan geenne. Tole egaa ayyaana Eid al-Fitr kan bara 2018 kan kabajachaa jirru. Ollaan kun walitti dhufee haala kanaan kabajaa jirra. Mee ayyaana kana maaltu adda godha? Akkamitti ibsitu ayyaana kanas? Duraan dursa ayyaana kana kanatti biyya keenya biyya nagaa godhee fayyaa nuu kennee ollaa wajjin fira wajjin walitti baanee yoo akkanatti waliin kabajnu gammachuu guddatu nutti dhaga'ama. Wanti kana wajjin ammootu ayyaana bara kanaa adda godhu yoo jiraate biyyi nagaa ta'uudhaan akkasuma ammootu ayyaana waan hunda keessatti arganneetiniin karaa gammachuu qabuun dabarsuu kennaan adda ta'a jedheetiniin yaada. Firaa wajjin haala kanaan bara darbee fira wajjin dabarsuun akkuma jirutti ta'ee nama biraatti dabarsinee bara kana ammootu carraa kana argannee nullee maatii keenya wajjin fira keenya wajjin ollaa keenya wajjin akkanatti dabarsuu kennaaf baay'ee itti gammanneerra jechuu barbaada. Mee ayyaana kana maaltu adda godha jettanii yaaddu isin? Ayyaana kana dhugaa dubbachuudhaaf nu amma akka maatii keenyaatitti tokkoffaa haati warra keenyaa yeroo ilma argatanii gammachuu irraa osoo jirru ayyaanni kun nu qaqqabee ilma argataniitu baga gammaddan garuu baga wajjumaan gammanne akkasumas ammoo bara darbee yeroo kana magaalaa Roobee yeroo itti hojii koridarii injiinar kontiraaktar Abdul Jaliil Qaasimitti wajjin jalqabneedha. Bara kana eebbifamee gammachuu guddaa keessa magaalaa bareedduu tana keessatti turizimii hawwattuu taate arguu kennaan adda godha jedheetiin yaada jechuu barbaada. Baay'ee bareeda dhagaa. Mee muuxannoon magaalaa Roobeetti haala kanaan mul'ate kun akkamitti babal'achaa jira mooyyuu iddoo biraatti? Gaafii bareedaadha. Dhugaa dubbachuu fi magaalaa Roobee keessatti wanti mul'ate koridarii qofaa miti. Jaalala argisiisuudhaan tokkummaa argisiisuudhaan magaalaa Roobee keessatti misoomni garaagaraa hawwattummaan turizimii akkuma jirutti ta'ee magaalota Baalee keessatti fakkeenyaaf fudhachuudhaaf koridariin misoomni koridariidha gara magaalota akka Aanaa Gooroo, magaalaa Diinshoo, magaalaa Maliyyuu, magaalaa gara Agaarfaatti akkasuma magaalota kaawwan keessatti illee kaba bal'ataa jiru ta'uu qabatamaa waan argaa jirruu fi kana keessaa immoo magaalaa Gooroo keessatti yeroo ammaa hojii isaa ani akka kontiraaktaraatti kan hojjetaa jiru ta'uu muuxannoo asirraa arganneen achi keessattis magaalaa Gooroo bareechisuu keessatti qooda fudhataa irra jechuu barbaada. Ayyee ulfaadhaa galatooma. Gaanas gara keetitti deebisa.
kabajamtoota hordoftoota keenyaa kan mana keessan teessanii nu hordofaa jirtan biyya keessattis biyya alaattis argamtanii kan karaa televezyiinii Itoophiyaa chaanaalii afaan Oromootiin nu ilaalaa jirtan hundumti keessan irra deebine baga geessanii isa dhufuunis nu haa ga'u isiniin jenna. Egaa Abbee Feerraa as deebinee jirra. Injiinar Huseen waan bal'aa kaasaniiti kan isaan jiranii. Baaleen egaa waa hedduudhaan kan isheen beekamtu turizimiidhaan aadaa ishee cimsattee tursiifattee ceesifachuudhaan kan isheen beekamtu. Regaa ollummaa keessammoo waa hedduutu jira. Akkuma duratti immoo kaasee jiru dhaabbata Qarcaanshee Guruppitu gara Baalee nu fidee jedheen jira. Dhaabbata Qarcaanshee Guruppirraayis egaa keessummoonni obbo Maammushfaa obbo Balaayifaas nu biratti argamaniiti kan isaan jiranii. Kottaa seenaa nu seenaa jedhamanii keessumummaa simatamneeti kan as jirru jechuudha. Egaa haati Sinqee na biratti argamu. Haati Sinqee kun immoo egaa Sinqeeniif Arsiin Sinqeeniif Baaleen maal akka ta'e hawaasni bal'aan hin beekaa irra caalaa immoo isaan sirriitti nuuf kaasu waan ta'eef maqaa keessan nuuf kaastanii jalqaba irratti bagattiin isin ga'e bagattiin nu ga'e. Bagan wal maraanoo walitti ga'e ani Aadde Raabiyaa Usmaan jedhama. Baalee naa nyaadhaa naa dhugaa beeti. Aadaan Baalee dammoo wanni martuu akka agartu kanatti qabeenyi illee mul'ataa jira. Jijjiirama kana keessatti ammoo maal jedhee sitti Baalee irratti Baaleen lafee duudaati jedhee Dr. Ahmad Ilmi nu dhalle nu badhaasaa jira. Nullee ammoo haadholee Siinqee akka aadaatti bira dhaabannee ilma keenyaa si bira jirraa Baalee jaalala beekti. Naa nyaadhaaf naa dhugaallee beekti. Guddina biyyaallee beekti. Namallee ammachuu beekti aadaa Oromootiin. Kanumatti ammallee eega isin dhufte isin simannee ollaan bahee Islaaman jennu Kiristaanan jennu Baalee keessatti. Namni martuu tokko manuuf. Baalee nama martuu tokko. Maaliif Oromoon ammachuu waan taateef kanaaf ammannee namoota kanneen waliin jiraannaa amma ammoo haa barakatu ilmi keenya kun injira keessummaan irra dhufte tun ammoo keessummaa miila jiidhaa jetti Oromooni miilli keenya kun jiidhee nurraallee hoffolee akkanumatti jaalala nurratti haa uumu jedha. Mee haadha Sinqee akkanumatti ol bira darbuun kun hin jiru. Waa'ee dhimma aadaa amma irratti hojjetaa jirtan kana isin haadha Sinqee jedhamuun iddoo guddaadha. Mee maal hojjechaa jirtu? Amma akka haadha Sinqee tokkotti araara. Namoonni wallole namoota sani mee maal fakkaata nutti kennaa jennee bakkoota namoonni wallolti kanatti fuunee hiiknee aadaa kennaan hiikna. Maaliif aadaa qabna nu? Aadaa akka qabnu kana keessatti mee ibalu ati maal ta'uu qabda ati kam ta'uu qabda jennee aadaadhaan maanguddoo waliin taane abbaa amantii tokko waliin taane waan kana fuunee akkanumatti hiiknee araarsaa jirra. Ollummaa waliin ayyaana kabajuu kana wal waamanii wal biratti ayyaana dabarsuu kana mee akkamitti ibsitu isin? Ayyaana amma kiristaanaallee ka ollaa qabnu jira ka musliimillee ollaa qabnu jira. Akkuma aadaa keenyatti walii gumaachuu. An amma mataa kiyyaatti akka mataa kiyyaatti dhugumattu akka mataa kiyyaatti kiristaana waliin ollaa jira. Barbareen ni nafu, buddeen ni nafu, zayitiin ni nafu, shunkurtiin ni nafu. Re'ee bitanii dhufanii hojjetanii na nyaachisan. Eenyu namni kun kiristaana. Anillee akkasumatti akka aadaa tiyyaatti waan aadaan tiyya Oromoo qabdu qabadhee ilmaan tiyya qabadhee ollaadhaan gumaachisee waliin dhaqee akkasumatti irraa hiika. Aadaan keenya kun babal'aa jechuudha. Akkanumatti jiraannaa isin jedha. Egaa guddiseen isin galateeffadhaa jabaadhaa. Egaa akkuma guutuu biyyaattuu haati Sinqee iddoo garaagaraatti muudamtanii hojiiwwan babal'aa hojjechaa jirtu. Keessattuu gama nageenyaatiin aadaa babal'isuu keessatti jabaadhaa isiniin jenna. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya ammas qophiin ayyaanaa keenyatti fufeetii kan inni jiru ollummaan duudhaan ayyaana kanaa maal fakkaata kan jedhugaa ilaalaa walumaan turtii taasisaati kan jirru irra deebinee ammas ayyaana gaarii isiniin jenna. Ayyuka kabajamoo Ustaaz Kamil mana maree bakka bu'oota uummataatti miseensadha akkasumas egaa barsiisaa amantaati. Meegaa ayyaanni kun keessa'uu akka Baaleetti maal fakkaata ollaaf ollaan akkamitti waliin kabajaa keessa'uu achi waa hedduutu ka'e namni amantaa kana keessa jiraatu maaltu irraa eegamaa kan jedhu odoo kaafne. Bareeda galatoomaadha. Dhugatti agartee amantaan akkuma bu'uura agartee amantaa islaamaattu iyyuu ollaa keessanii kabajaa jedha. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دين أن تبروهم جلا
أن تبروهم تلئت أولا بليوان كيسن أمنتا براك أبان كريستانا أبان أن تبروهم تلئت أولا وتقسطوا إليهم إيغانا موتنو يعدلي الآن أغادان جرى ولين جراد إن الله يحب المقسطين ربي نغرتي نم أكسيتي تلئت أولي ولين جراتي ولين نياتي ولين جراتو جالتا إسلام ندوغا إسا أجل ربي إبسا قرآن إسا كيستي كان جتشون أني أكما الدنيا تو بالي كيستي إبسما بالي كيستي مال إني والجالنا أفان تكوك أمنا ولين مريحنا نغاية رت ولين منيحنا أولو مرت ولين جرانا فكينا أنا مغتي كيس قومس أبات بابو قوم الله جو إسان جدد كتاتو كفر راكاسي قلمني بورسان واني مرتي مانا برمسا سينسيسي كتاتو كرة حاجة يونيفرسيتي غانيت جلا ديبه برسيسي إبا إساني اللي قده آنان أفوري آنان أغارفا آنان غاسرا آنان سنانا آنان غوبا بهي قلمت كسي تغرتي نو إبساني ولين إبفني ولين غماني إسان كن دلون إساني أغرتي غندر قبي أفاد ربو تكتين بيكا نم تقو أغرتي إسين بيكا غارو أبوليين تاني كانت والجالاني أبو والسيني والإنجر baay'ee bareedaadha gaa yeroo ayyaana kana keessoo ramadaana darbe kana keessatti baay'ee isaa warra dubartootaati jedhanii kan waan kana nyaata fa'aa qopheessuudhaaf walii gadi dhamaan mee warri dhiiraa gaheen isaanii maali kan jedhu kaasaase. Nu warri dhiiraa kun ooma nyaachuu beekne malee agas bara akka jaraa kana ifaajuu kanallee hedduu agartee hin jiru haa taatu ammoo agartee nutis agartee funaannaa qarshii irratti waan nu godhamu kana walitti sassaabuu irratti humnaan jara biratti dhaabachuu fi ammoo jarri jara miskiinaa jara addaati wama gaarii sanillee agartee nu haanyaan numaaf agartee waan babbareeda nutti kaleessanii waan kan ammoo walitti sassaabuuf nuti walitti sassaabaa maal jarri keenna agartee gaa motora keenna isaaniin jiraanna isaaniin sochoonaa akkasitti agartee waliin gammadaa jiraanna. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر فلله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. ijarrabbadhu iftu akka aduu aadaa fi beekti kennaaf miidhagina qabnaan nama dhiisu soosiin akka buuna. Qalama bunaa Itoophiyaatti kan oomisha. Imala jireenya keessan hundaan isin faana jirra. Maaddii jaalalaa iddootti qooddattaniitti jalqabni keessa mana tokkoon cimee manni keessa yeroo daa'immanii eebbifameettis isin waliin jira. Ayyaana waliin kennaa guddaa bifa Oromummaatiin calanqisuuf dhufee maatiin bunaa. Maatii waliin jaalalaan walitti qabamtanii jaalalaa fi gammachuun keessa yeroo ifee mul'atu gita hojii irratti bobbaatan irratti kan jaallatan hojjechaa laphii keessan gammachuu yeroo guutameetti bara haaraatti ammoo firoottan isin jaallattan waliin gabataa tokko irratti
yeroo waliin teessanii maaddii keessan kabajaa keessan walii yeroo mi'aayetti yeroo hunda isin waliin jirra. Saanii bunnaa qulqullina olaanaa fi jabinaan hamma garaagaraan halluuwwanii fi diizaayinoota hawwatoon biyya keenya keessatti oomishamee gatii madaalawaatiin kan dhiyaate. Ayyaana gaarii Bunnaa Pileets Itoophiyaatti kan oomishame. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya ammas irra deebinee baga ayyaana Iid al-Faxir kan waggaa 1447ffaa akka biyya keenyaatti immoo kan bara 2018tiin bagattiin isin ga'e bagattiin nu ga'ee isiniin jenneeti kan nuti jirru gaa mana injiinar Huseenitti argamneeti kan nuti jirru. Egaa bifa kanaan bifa miidhagaa kanaan ayyaanni kun akka bareedee isin bira ga'u isaanis waan nu taasisaniif guddisne isaaniin galateeffanna. Akkasumas immoo Qarcaanshee Group sadarkaa kabajaatiin ispoonsar gochuudhaan gara Baalee dhufnee magaalaa Roobeetti sagantaa akka qopheessinu nu taasisaniiti kan isaan jiranii. Isaaniinis ulfaadhaa isaaniin jenna. Nama tokkotu na biratti argama. Kabajamtuu addee Rawdaa Jaarsooti. Godina Baaleetti immoo waajjira dhimma dubartootaatti itti gaafatamtuudha. Egaa isaanis waan tokko nuun jedhu baga ayyaanaan isin ga'e. Baga waliin nuun ga'e. Ayyee. Egaa gara Baalee dhufnee jirra. Isin immoo Baalee egaa sirriitti nu ibsitu jennee yaannaa gama dhimma dubartootaatiinis hojii bal'aa akka hojjechaa jirtan odeeffannoon qaba. Kana duras immoo waa'ee turizimiis immoo sirriitti akka beektan odeeffadheera. Baalee mee akkamitti ibsitu kan jedhu akaasnu. Baga ayyaana kanaan nu hundaanuu nuun ga'e. Baalee biyya hayyuu jajjaba qabdu. Baalee biyya qabeenya uumamaatiin uumaa isaatiin gumaacheetiin badhaasee isii uumeedha. Baalee biyya turizimiiti. Baalee biyya oomisha urgeessituuf mi'eessituu akkasumas immoo oomisha garagaraa biyya oomishuun beekamtuudha. Sandaran immoo bira dabree Baalee biyya nagahaati. Baalee biyya jaalalaati. Baalee biyya aadaa fi eenyummaa uummata Oromoo kalee qabatteetiin itti deemaa jirtuudha. Baalee gaafa qabsooftu maaliif akka qabsooftu akkamitti akka qabsooftu kan beektuudha. Kanaaf Baalee biyya jaalalaati. Baalee biyya nagahaati. Baalee biyya misoomaati. Baalee biyya qabeenya uumamaatiin Rabbi bareechee isii uumeedha. Baalee biyya qabeenya turizimiitiin Rabbi isii gama hedduun isiidhaaf gumaacha hedduu kenneefiidha. Baalee biyya burqaa bishaan hedduu laggeen hedduu qabduudha. Kuni Baaleen hunda isii ibsuu yoo dadhabe huma muraasa jechuumaafi. Hayyee galatoomi siin jedha. Mee ollummaa kana akkamitti kaasta ati? Keessattuu gaafa ayyaana Iidaa akkasumas immoo gaafa ayyaanota garagaraa amantoota biroo keessattis jiran uummanni Baalee kan amantaadhaan wal qooduu miti, kan sabaan wal qooduu miti. Gaafa amantaan tokko ayyaana qabu ayyaana san waliin kabajuu, waliin nyaachuu, waliin dhuguu akkasumas immoo namoota harka qalleeyyii ta'aniif waan qaban gumaachuu keessatti akka isaanis gammadanii daa'imman isaanii wajjin ooluu danda'an, maatii isaanii wajjin ooluu danda'an waan qabu ka walii qoodee, walii kennee, waliin nyaatee, waliin dhugee uummata waliin jiraatuu fi ayyaanota akkanaa kana keessattuu ayyaana ulfaataa akkanaa kanneen keessattuu uummata hiyyeessa harka qalleeyyii kan akkaataan inni itti deeggaru, akkaataan inni itti ilaalu, akkaataan inni ammoo bira dhaabbateetiin waan inni dhabe daa'imman isaatiif, maatii isaatiif akkaataan inni itti gumaachu godhu uummanni Baalee yoo dhugaa dubbanne kanatti aadaa bareedaa, duudhaa bareedaa kakalee ilmaan Oromoo qaban san ka ammas itti fufsiisaa jiru ta'uu isaa kaasuu barbaada. Egaa yaada bal'aa nu kaastanii jirtanii guddisnee isin galateeffannaa ulfaadhaan isiniin jedha. Asumaan immoo bagattiin isin ga'ee warra jettanii soo qabaattan ergaa dabarfachuu dandeessu. Hayyee anis ulfaadhaa galatoomaa baga waliin nuun ga'ee jecha. Yaa ergaan hordoftoota amantaa musliimaa hundaanuu baga ayyaana sooma hiikkaadhaaf isiniin ga'ee jechuu barbaada. Maatii keenya hundaanuu baga isiniin ga'ee jechuu barbaada. Ayyaanni kun ayyaana gaarii, ayyaana rakkataa itti gargaaru, ayyaana dadhabaa itti gargaaru, ayyaana gaarii akka nu ta'u hin hawwa. Uummata musliimaa biyya keenya keessa jiran bakka garaagaraa keessa jiran hundaanuu baga isiniin ga'ee jechuu barbaada. Akkasumas ammootu ilma teenya maqaalee moggaafannee waan jirruuf Hurriyaa Huseen kan jedhamtu baga addunyaa kanatti nu dhufte, baga maatii kanatti makamte, baga nu dhalatte ayyaana kana baga nu wajjin qoodamte jechuu ni barbaada.
عيدكم عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صيامنا وركوعنا وان رمضان كيس دبرين مرة قرتي ربي نورها جالة جتشا بقى قويا بريدا قويا عيد الفطري كان قرتي بقى ربي نونغاي وري على كيس جتا وري قرتي كلمة لا إله إلا الله جتني هر قرتي إيدا قول أتاجرتن بكم جرتن مرة قرتي من كيسن من بركاته إيدا قمتشو قرتي ربي نوها قول وقال لي ربي تنوها دي بسوجي سومني برنا كريستاني سوما بي إسلامني سوما بي أما نتو درا جراتو درا كابي جري أما اللي توما جراني نو إشاني أسك أمني أما مو إشان درا هيكني إشاني نيل ربي عجو كجراتي نيل ربي عجو نيل ربي نيل كساني بقى جمدان ربي سنا جمد شيء سجور بعدا. Hordoftoota keenya egaa tokko lama jennee sagantaa ayyaana Iid al-Fixir kan bara kanaa kan qopheessaa jiru mana namaatti maal fakkaata kan jedhu gaa waan tokko jechaa simbiraan gaa kunoo yoowwan nageenyeeti kan nuti jirru ammas irra deebinee ayyaanni kun ayyaana gaarii isiniif haa ta'u isiniin jenneeti kan nuti jirru gara xumuraatti finnee jirra kana booda immoo gara waltajjiitti isin deebisuudhaaf jirra egaa kan nyaattan kan naqattan egaa unachaa kan qalattan immoo murachaa warri mana keessan teessanii televezyiinii Itoophiyaa chaanaalii afaan Oromootiin nu laalaa jirtan hundi keessan galatoomaa isiniin jenneeti kan nuti jirru mana isaaniittis immoo warri nu simatan injiinar Huseen Faas ulfaadhaa galatoomaa isaaniin jennee jirra. Keessummoota keenyas hundaa ulfaadhaa galatoomaa jenna warra mana isaanii ta'anii hordofaa jiranis akkasuma irra deebi'uudhaan Eid Mubaarak jenna. عيد المبارك عيد المبارك عيد المبارك عيد المبارك العيد عيد المبارك Kan hordofaa jirtan kun sagantaa addaa ayyaana Iid al-Fixir kan bara 2018 sababeeffachuudhaan qopheessine hordoftoota keenya ayyaana mana namaa kana fakkaata ture nasee kam ture. Ayyaanni mana namaatti haala kamiin kabajama ollummaan maal fakkaata duudhaan ayyaana kanaa immoo maali jennee egaa mana injiinar Huseenitti kan qopheessine egaa bifa bareedaadhaan daawwattaniittu jenneeti kan nuti yaadnu kabajamtoota hordoftoota keenya tokko lama jennee amma gara xumuraa irra geenyee jirra. Egaa sagantaa keenya gara xumuraatti finneeti jirra warra nu faana oolan sagantaan kun akka bareedee ummata bira ga'u warra nu gargaaran galateeffanna. Gara godina Baalee magaalaa bareedduu miidhagduu Roobeetti akka argamnu kan nu taasisan dhaabbata daldala buna qarcaanshee gurup sadarkaa kabajaatiin ispoonsar ta'uudhaan waan sagantaan kun akka hojjetamu taasisaniif guddisnee isaaniin galateeffanna. Egaa ulfaadhaa nagaatti isiniin jenna. Waggaa waggaadhaan nu haa ga'u Eid Mubarak. Maraam nurusee sayyida baalee maraha wal qabannaa hadaraa Muda nagayati. Aadaa teenya guddinu jettanii. Akka aadaa teessan gudditanitti rabbi isin haa guddisu. Xiqqaan keenya nuuf haa guddatu. Beekaan keenya nuuf haa bulu. Aadaan Oromoo galma haa geettu. Aadaan Oromoo galma haa geettu jetteemi. Weema keessa dhangalaasika. Baba